Daawwattoota keenya, gurri nu dhukkube, ijji nu dhukkubde, qalbiin nu dhukkubde. Waan dhaga'uun feene, tan dubbachuun feene, talaaluun feene agarra. Ni agartan waan ammaan tana deemu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dubbate, gaafa Ruwaybidaan wanni diin dubbachuudhaan hin malle gadi galoon jechu jaleen waan diin dudubbatte qiyaamaa yeroo sanitti eeggadhu je. Alaamaa qiyaamaati. Mallattoo qiyaamaadhaati jechuudha. Wayni isin hidhaamuu barbaada. Wasalat risaala, ergaan geesse, kaayyoon bakka geesse. Liman, eenyuuf? Nama beekamuu jaalatuuf. Nama beekomtii jaalatu. Namtichaatiitu bakka harama Makkaa keessa dhaqee bakka bishaan Zamzami fincaanee jedhe. Yeroo qabanii namni hundi irra wali galanii maaltu si fincaansise jeniin, akkuma namni kun hundi na laaluufi jedhe, beekomtii barbaaduudhaaf jedhe. Akkasis social media irra beefi fincaanuudha jira gariin. Fincaan sanii warra najifamu Rabbi isin hin godhin. Wanni isin hidhamuu barbaadu dhageeffadhaa. Amma isin ta amma dabarte tanarraa ootanii mi? Laal, dhiirtii warri beekomtiidhatti amane. Warri kaayyoon isaa mul'anne isaa, wanni inni if dura laalu mul'achuudha, kaayyoon isaa beekamuudha, tarreeffatee akkasi qaba. Peejiilee warra fitinaadhaa ka afaan Arabaatiin dubbatu, ka afaan adda addaatiin dubbatu beeka. An yeroo garii warra afaan Arabaatiin waan hin taane amantii irratti of hugguun arke, ama tokko dura waaniin an arke keenya kaasii arra dubbata. Waanii ama tokko dura namni biraa achii dabarse jechuudha. Ummata keenya, wanni nin jechuu barbaade, diin keessan duraanis namarraa fudhattan ni beektan, bar haaree walitti himuudhatti hin jirru. Gariin namaa ol ka'ee bakka tana fa'aa adda tana fa'aa if gurraachoomsee akka hogguun ifichi ilaalan sujuuda qabaa bar, sujuuda qabaa bar jan. Bar mallattoon sujuudaa, min athari sujuudi ka jedhu ulamaa'iin islaamaa nuura jeniini bar, nuura namni ibaadaa qabu nuura tokko irra jira jechuudha malee. Inumaatu Abu Haatim Raaziyyiin akkini jee, namni gurraachoominni adda isaa kanarra jiru jee, aqsaa qalban min Fir'auna jee, nama Fir'auna irra qalbiin isaa goggooyduuti bakka tanaan mallattoo sujuudaa jee akkasii gurraachoomsa jee. Isiniif gala. Saniif jechi kiyya wanni isiniin jedhu, dhaabbattaniituma mallattoo sujuudaa qaba. Maarre nama if faarsee addunyaa tanarra if ol fuudhee waan afaanii yooniif if jaan bar.